Aamiiniin irraa hin dadhabin, hin dadhabin. Duuba rabbal aalamiina, waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum, akkana garte. Duuba lan na kadhadhaa, isiniif hin awwaadha. Eenyuun jedhe? Rabbal aalamiina alladhii khalaqa sab'a samaawaatin xibaaqa, kagartee rabbi subhaana wa ta'aalaa, rabbii dachii torban uume, rabbii gartee samii torban uume, ka ilma namatti hin haajamne, ka ilmi namaa hundi itti haajamu isaatu siin ja'a: gabricha kiyya, gabrittii tiyya, na kadhadhu, ati waan barbaaddu naa gaafadhu, haajaa qabdu fidadhu, ana kasii guutu, ani kasii milkeessu, ana kasii laaffisu. Rabbi haajaa tee hunda rabbi si haa laaffisu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Bikka jirtutti aamin jii. Rabbiin eenyu akka taate rabbiin si beeka. Duuba maal akka barbaaddu si beeka, rakkootee beeka, cinqaatee beeka, yaadakee beeka, bikka ati jirtu beeka. Kophaa jirtamo, namaa wajji jirtamo, maal barbaadda? Gabrichi kiyya, gabrittiin tiyya, maali wanni isii bareecha, addunyaa isii bareecha, akhiraa isii bareecha, addunyaa isaa bareecha, akhiraa isaa bareecha, akhlaaqa isaa bareecha, rabbi ni beeka subhaana wa ta'aala. Wali qabee rabbi sirraan hir'isinii, akka ati yaaddee wali rabbi si haa godhu. Duuba dubbiin bikka tam jirti jechu? Anaa fi ati gubbaa jirti jechu. Anaa fi ati hagam takka rabbii keenya kadhanna? Sa'aa 24 keessatti hagam takka rabbi irra gargaarsifanna? Hagam takka rabbi kadhanna? Rakkoo teenya hagam takka rabbi deebifna? Cinqaa teenya hagam takka rabbi deebifna, ka wanni hundinuu harka isaa jirtu subhaanahu wa ta'ala? Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dhiiraa dhalaa keessanii fi xiqqaa guddaa keessan, nama garii namaan dur dhabeen arku jira arraan tan. Ajaa'iba rabbiiti, subhaanallah, allahu akbar, allahu akbar. Namaan dur dhabe tokko faan argu jira maqaa keessan. Duba baarakallahu fiikum, rabbi isin haa bareechu. Duuba rabbiin gurdeen isin haa bareechu, jiruu teessan isin haa bareechu, keessaa gubbaa keessan isin haa bareechu. Rabbi jiruu teenya nu haa bareechu, keessaa gubbaa tee keenya nu haa bareechu. Dhukkubsataa keenya rabbiin keenya nu haa aafiyu. Ijoollee teenya rabbi nu haa tiisu. Haadha manaa teenya rabbi nu haa tiisu. Ilmaan keenya rabbi nu haa tiisu. Karaa jiru rabbi nagayaan nu haa fidu. Kaganaa dhufullee rabbi nagayaan nu haa fidu. Ka rabbi subhaana wa ta'ala ka barbaaddu hunda rabbi haa kennuufi. Kan qabne rabbi haa kennuuf, ka qabu rabbi haa guddisuuf, kan qabne rabbi sii haa kennu. Aamin jii. Duuba obboleessoo aamin jii, obboleettii tiyya aamin jii. Rabbi si haa badhaasu. Ka ilmaan hin qabne ilmaan saalihaa rabbi si haa badhaasu. Rabbal aalamiinni subhaana wa ta'ala ka gartee namaa kennu isa gartee. Duuba ka namaa kennu isa gartee. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka gartee duuba nama badhaasu ilmaan dhiiraatiin, ilmaan dubraatiin, ilmaan lakkuun ka nama badhaasu isa. Rabbi si haa badhaasu. Ka gartee dheebuu ilmaan qabdu rabbi si haa badhaasu. Duuba ka gartee ilmaan qabdu rabbi si haa guddisu. Ka dheebuu gartee ilmaanii barbaaddu rabbal aalamiin si haa gartee duuba dheebuu si haa baasu. Duuba allahu jalla jalaalu akkasi. Duuba ta heeruma barbaaddus jaarsa gartee rabbi sodaatu, ka akhlaaqa qabu, ka naamusa qabu, ka salaatu, ka rabbi sodaatu, ka masjida beeku, ka gartee salaata beeku, ka qur'aana beeku rabbi si haa badhaasun sin jaa. Obboleettii gartee duuba tan heerumin ta as keessa jirtu aamin jii. Duuba guyyaa kana keessa rabbi si milkeessuun malaa jechuun. Akkasumatti ta gartee fuudha barbaadu obboleessarra as keessa jiru, insha Allah rabbi subhaana wa ta'ala intala rabbi sodaattun si haa badhaasu. Rabbi ni qabaa, beeki. Duuba rabbul izzati wal jalaal rabbiin ni qaba. Obboleeyyan keenya shamarranirra ka halkan dhaabbatuu qaba rabbal aalamiinni subhaana wa ta'ala. Shamarranirraa ka guyyaa soomanuu qaba rabbi subhaana wa ta'ala. Shamarranirraa gartee ta ibaadaa rabbiitiif gartee duuba halkanii guyyaa gartee duuba sujuuda rabbii buutuu jira. Duuba gabrittii rabbii ta gartee hijaaba uffattuu jira. Aboo kan fuudhiin dardarri as keessa jiru aamin jii. Duuba aboo rabbiin gartee si haa badhaasu. Duuba huural ayni addunyaatiin si haa badhaasun sin jee. Duuba aamin jii, gartee hin xiqqeessini. Rabbii sii kanna, rabbii sii laaffisa, rabbi si haa gammachiisu. Ta ati ogoo salaanni jenneen salaattu, ta ati hijaaba osoo hin uffannin gartee uffatu, ta gartee ati salaata si kaaftu gartee duuba maal salaati jettaanii miti, atumaa gartee duuba ka salaati sin jettee si gargaartu rabbiin guddaan si haa badhaasun sin ja'a. Duuba aamin jii duuba. Obboleeyyan keenya wartee duuba warreen mana hidhaa keessa jirus Rabbi ni arga. Eessa jiranii ka hidhaa jiru gurguddaa ulamaa'ootarra du'aatarra eegartee duuba hedduu jiraa jechu rakkataa obboleeyyanii ummata keenyaa ka gartee hidhaa keessa jiru jira. Biyya ambaa keessatti obboleeyyan keenyarra dubartiirra joolleerra yaa obboleeyyan kiyya gartee duuba Rabbal aalamiinni subhaanahu wa ta'aala Rabbiin keenya hidhaa haa baasu. Duuba argatanii jirtan shamarran babbareedoo ilmaan babbareedaa wajji hidhamanii jiran. Joollee gartee xixiqqoo tanaa wajjin ta gartee ammaan tana afaan hin beekne tanaa wajjin hidhamaa jiran. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala musiibaa tana keessa Rabbi haa baasu obboleeyyan keenya duuba. Aamin jaaf obboleeyyan kiyya. Yaa gartee kafayyaa nagayaan ilmaan keetii fi haadha manaa kee keessa jirtu, ahalii kee keessa jirtu, ka nagayaan gartee mana kee keessa jirtu, meeqaatamtu mana hidhaa keessa jira quba qabaadhu duuba. Meeqaatamii ka mana hidhaa keessatti yeroo ammaan tanaa mana hidhaa keessatti rakkataa jiru, cinqamaa jiru, rakkataa jiru takkaa lama miti jechu. Subhaanallah. Rabbi subhaana wa ta'aala Rabbi nu haa furu duuba. Du'aa'ii guyyaa jummataa arraan tanaan obboleeyyan keenya yaa Rabbi si kadhanne, maqaa kee babbareedaan si kadhanne, yaa Rabbi gartee jabeenya keetiin si kadhanne, guddina keetiin obboleeyyan keenya hidhaa nu baasi duuba. Amiin naa jaaf obboleeyyan kiyya duuba. Rabbi hidhaa haa baasu. Aboo gartee hidhaa tana gartee duuba hidhaan gartee azaaba addunyaati. Azaaba addunyaa kana keessa Rabbi isaan haa baasu duuba. Azaaba addunyaa kana keessa Rabbi haa baasu obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan keenya kana gartee duuba yaa Rabbi bikka isaan jiran ni beeyta. Mana hidhaa isaan keessa jiran ni beeyta. Yaa Rabbi gartee hidhaa baasi. Biyya ambaa keessatti rakkataa jiran Rabbi subhaanahu wa ta'aala hidhaa nu haa baasu obboleeyyan keenya duuba. Allahumma amin. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah. Hundi keessaniihu Rabbi subhaanahu wa ta'aala umrii isin haa dheereysu aamin naaji. Arra warra gartee duuba dur tokko arku jira maasha Allah. Baarakallahu fiikum. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu baga jiraattan. Rabbi gartee umrii isin haa dheereysu ammallee jiruu addunyaa tanaatu gartee biizii isin godha fakkaatti. Baga nagayaan jiraattanii warreen dur gartee maqaa isaanii as keessatti argu hundinuu arraan tana kuno maasha Allah mumullataa jiran maasha Allah. Rabbiin guddaan bikka jirtanitti isin bira haa jiraatu aamin naaja. Rabbiin si haa tiisu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Rabbiin subhaana wa ta'aala jiruu teessan isinii haa bareechu. Kanamaa bareechu eenyu? Allah. Kanamaa kan eenyu? Allah. Wanni Rabbiin nun jee maali? Na kadhadhaa na gaafadhaa agartee duuba anarra barbaadaa isiniif hin kanna jee duuba. Warra Rabbi kadhatee argate Rabbi nu haa godhu obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba. Warra Rabbii isaanii kadhatee Rabbiin isaan badhaase Rabbi nu haa godhu duuba. Aamin naa jii duuba sitti hin dheereysu laal. Sitti hin dheereysu maaliif si eegu jiran hin beeka. Si eegaa jiran gartee duuba. Live adda addaa bananii si eegaa jiran duuba. Duuba inshaa Allah warra gartee bikka tana injifattanii dhuftan mootan duuba. Warreen gartee jalaa baafattanii dhuftan hundi keessanuu injifattanii injifannoo Rabbi isin haa galchu ammallee. Teessuma tana keessatti inshaa Allah waan Rabbiin gartee teessumti namni Rabbii jecha waliin taa'ee Rabbii isaa kadhate ka mana jiruus ka ala jiruus ka gartee bobbaa gubbaa jirtuus obboleessoo aamin jee duuba. Ka gobbaa gubbaa jirtu Rabbi subhaana wa ta'aala si haa tiisu. Bobbaa jirtaa nagayaan Rabbi ahli tee keessa si haa galchu duuba. Hin xiqqeessin. Hin laaffisin wallaahi. Wallaahi Rabbi du'aa'ii arraan tanaatiin si tiisu mala duuba. Warra bobbahee ala jiru. Warra bobbahee ala jiru. Ka ahli isaarra ala jiru. Rabbiin kiyya nagayaan si haa galchu duuba. Ganiimaan si haa galchu. Fayyaan si haa galchu. Bikka irraa deemtu ilmaan kee haadha mana keetii fayyaan Rabbi si haa itti si haa deebisudha. Atillee Rabbi bikka deemtutti si haa tiisu. Bikka teessu Rabbi si haa tiisu. Aamiin jii duuba. Dubbiin bikka tam jira jechuudha. Aamiin yaa Rabbii kiyya jetteetuma ati aamiin wa jechuu gartee. Rabbiin duuba namni na kadhate argate jee duuba. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. شرط تنو مغرتي دوبا. أجيب ننوادنا ننكنافي. Nin laaffisaafi, nin taasisaafi. Da'wata daa'i, kadhaa nama na kadhatee, idaa da'an, wayta inni na kadhattetti. Allahu akbar! Dubbii agartee ammaan tan obboleessa kiyya achi duuba. Idaa da'an, wayta gabrichi kiyya, wayta gabrittiin tiyya na kadhattee, yaa Rabbi naa kanni, yaa Rabbi na laaffisi, yaa Rabbi na furi, yaa Rabbi na milkeeysi, wayta gartee Rabbi isatti ol fudhate, Rabbiin duwwaa deebisuu qaanfata. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, harka keenya Rabbi duwwaan deebisin. Dhukkubsataa keenya nu aafiyee Rabbi nu haa gammachiisu. Rakkataa keenya rakkoo baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Hidhamaa keenya hidhaa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Dhukkubsataa keenya nu fayyisee Rabbi nu haa gammachiisu. Rakkoo teenya nu furee Rabbi nu haa gammachiisu. Cinqaa teenya nu furee Rabbi nu haa gammachiisu. Jiruu teenya nu bareechee Rabbi nu haa gammachiisu. Haajaa teenya garte waan jabaate nu laaffisee, waan fagaate nu dhiyeessee, Rabbal aalamiinni nu haa gammachiisu. Waan nu kanne keessa barakaa nu haa kaayu. Amrii teenya hunda nu haa laaffisu. Haajaa teenya xiqqoo guddoo nu haa guutu. Waan barbaanne hunda, waan khayrii addunyaa aakhiraa nu qaba, akka nuti yaanne olitti Rabbiin guddaan nu haa godhu. Yaa Rabbi, si kadhanne, na kadhadhaa jette, isiniif hin awwaadha jette. Nu agarte yaa Rabbii keenya, nu dhageeysa yaa Rabbii keenya, rakkoo teenya beeyte yaa Rabbii keenya, cinqaa teenya beeyte yaa Rabbii keenya. Na arkaa na dhagaa nurraan godhin yaa Rabbii kiyya. Gartee duuba na arkaa na dhagaya yaa Rabbi nurraan godhin yaa Rabbi. Du'aa'ii teenya qulqulluu nuu godhi, kadhaa teenya qulqulluu nuu godhi, hujii teenya qulqulluu nuu godhi, amrii teenya nuu qulqulleeysi, haajaa teenya nuu guuti, amrii teenya xiqqoo guddoo yaa Rabbi si kennanne. Duuba haajaa teenya, yaada keenya, muraada keenya si kennanne. Duuba yaadaa muraada kee si haa guutu obboleessa kiyya, sirra jirti. Duuba aamiin jechuun sirra jirti. Qalbiin gatteessee Rabbiin si arga, an si arguu baadhu, Rabbi si beeka, an si beekuu baadhu, duuba qalbiin gatteessee aamiin jechuun sirra jirti jechu. Haajaa tee Rabbi yaadadhu, rakkoo tee Rabbi yaadadhu. Rabbi ni beeka, keessa beeki beeka, rakkoo tee beeka, cinqii tee beeka. Duuba Rabbi rakkoo tee si haa furu, cinqii tee si haa furu. Akhiiran obboleeyyan kiyya, duuba walitti hin dheereessinu. Walitti hin dheereessinu, tanuma Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya gartee Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii nama lamaaf goona duuba insha Allah. Arra gartee khaasitti nama lamaaf goona. Faamilii takkaatiin na bilbile duuba. Faamiliin tun gartee duuba Naayiroobii jiran obboleeyyan kiyya duuba. Faamilii Naayiroobii jirtu. Du'aa'ii guyyaa jum'ataa jamaa'aa keetii wajjin Rabbi nuu kadhadhaa jaanii jaa agartee abbaa manaati, haadha manaati, ilmaan isaaniitii wajjin biyya Naayiroobii san ni yaadattan jechu. Warra Naayiroobii keessa dabartanii deemtan ni yaadattan. Warri Naayiroobii keessa dabartanii yaadattan ni yaadattan jechuu gartee Naayiroobii. Rabbii Naayiroobii keessaa nu baase, Rabbi isaan keessaa haa baasu, amiin naa jaaf duuba. Rabbiin Naayiroobii keessaa si baase. Rabbiin Naayiroobii keessaa na baase. Rabbiin isaanillee haa baasu duuba, amiin naa jaa obboleeyyan kiyya duuba. Aboo Rabbiin Naayiroobii keessaa isaan baase, Rabbi isaan haa baasu. Namni gariin gartee Naayiroobii tanan beeku. Namni gartee maquma dhagahe isii tanan beeku, biyya khayriiti duuba. Biyya Rabbiin khayrii keessatti gartee duuba khayrii gurguddoo keessan Rabbi nu qunnamsiise obboleeyyan kiyya. Arra osoo Naayiroobii gubbaa bahuu baanne gartee as teenyee akkana khayrii waliin dabarsine duuba. Arra osoo Naayiroobii gubbaa dabruu baanne, fadlii Rabbiitiin, tolina Rabbiitiin Naayiroobii gubbaa nu dabarseet irra guddaan keenya achitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nurraa bane duuba. Achitti Rabbi subhaanahu wa ta'aala khayrii gurguddoo gartee oomishanne ni yaadattan gartee duuba. Arra warreen gartee Kanadaa fi Ameerikaa fi Awurooppaa keessan masjidaan dhaabbatu warra eessaati gaafadhu. Warra gartee duuba gara gartee duuba biyya biraatiin dhufe. Laa, warra gartee irra guddaan isaanii warra Naayiroobiin dhufe duuba obboleeyyan akhiraa. Warri har'a Ameerikaa keessa masjidaan dhaabbatu, Kanadaa keessa masjidaan dhaabbatu, ummata ifii, hawaasa ifii, rakkoo fi balloo hawaasa ifii ka keessa dhaabbatee. Barsiifatee, yaadachiisee, diin Rabbi irratti jabeeysee, gartee duuba naan gartee duuba dallaya diin keeysatti hawaasa kana eegaa jiru irra guddaan warra Naayiroobii, gartee duuba sheekotii Naayiroobii keessatti barattee, ulamaa'oota du'aata achi keessatti gartee duuba warra gartee duuba achirra dabreetiitu arraan tana Kanadaa kana keessa, Ameerikaa kana keessa, Awurooppaa kana keessa, Awustiraaliyaa keessa warreen Naayiroobiitu arraan tana gartee duuba masjida Rabbiitiin dhaabbataa jira, hawaasa kanaan dhaabbataa jira irra guddaan isaanii. Dubbiin tun gartee duuba dhugaadhaa beekaa duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala barakaa nu godhe. Obboleeyyan, meeqaatamii biyyarra ka gartee duuba alif hin beeyne, ka gartee quraana hin beeyne, ka shari'aa hin beeyne, ka hadiisa hin beeyne, ka fiqhi hin beeyne, ka diin irraa waa takka hin beeyne baratee duuba arraan tana achirra dabree hawaasa ifii tajaajilaa jira duuba. Warra gartee Naayiroobi jiruuf walumaa gala du'aa'ii goona. Mee takka aaminnaa ja'aa fi obboleeyyan keenya kana. Warreen du'aataa shamarran hedduu jira, warreen hedduu jira, warreen gariin warreen garaa nama nyaatuu jira, warreen garii warreen hedduu garaa nama nyaatuu jira, warreen Naayiroobii keessa jiru, warreen gartee duuba ilmaan irra dhiisanii waggaa 8 guutuu biyya san keessa jiru jira. Wallaahi duuba Rabbii guddaa haa sodaatu. Ummanni Ameerikaa jiru, gartee jaartiin ka Naayiroobii jirtu Rabbii haa sodaatu. Ka Kanadaa jiru, ka jaartiin Naayiroobii jirtu waggaa 8, waggaa 10 ilmaan irra dhiisanii arra irra as ta'an duuba Rabbii guddaan haa sodaatan duuba. Wallaahi warra akkasii rakkoo himatu jira jechuudha. Warra rakkoo akkasitti himatuu jira, cinqa akkana himataa jira. Rabbii guddaa haa sodaatan. Dhiirrawwan ka Ameerikaa fi Kanadaa keessa jirtan, biyya alaa jirtan, ilmaan keessan gartee duuba jaartii wajji darbitanii Keeniyaa keessatti warra waggaa 8 lakkaawwatu jira jechuudha. Duuba Rabbii guddaa sodaadha. Ilmaan kanaa fi haadha mana keessanii gartee duuba haqa isinirraa qaban, haqa isaan hin dagatina. Dhaamsa gartee duuba dhaamsa obboleeyyan gartee duuba nu dabarsaa jaan dabarsine duuba. Rabbii guddaa haa sodaatanii. Rabbii guyyaa qiyaamaa kophaa isaanii qalbii gartee dukkana qabrii san seenan haa sodaatanii. Rabbii guyyaa qiyaamaa fuula isaanii dhaabbatan haa sodaatan dhiirran. Dhiirran Rabbi sodaadha. Dhiirran dubartii gartee tanallaa gartee hin miidhina. Dubartiin miidhina, wanni rasuuli Rabbii isinii dhaame dubartiin miidhina gartee duuba. Wanni ergamaan Rabbii gaafa addunyaarraa deemu dhaame keessaa tokko gartee duuba. As-salaata, as-salaata wa maa malakat aymaanukum. Wanni inni dhaame salaataa fi dubartii dhalaa gartee hin miidhina jedhe. Dhiirti dheeraan miidhina, Rabbi sodaadha. Dubartii hin miidhina. Dubartii gartee duuba eeggadha. Rabbii guddaa sodaadha. Rakkoo isii obsa. Cinkii isii obsa, isin Rabbi gartee jabeenya isinii kanne. Duuba obboleeyyan keenya warreen biyya ambaasan keessatti rakkataa jiru hedduu jira. Rabbiin isaan haa furu. Rabbi isaan haa gammachiisu. Khaasatan faamilii gartee duuba. Faamilii tana gartee duuba. Faamilii gartee duuba khaasitti nu dhaammatte tan yaa Rabbii keenya irraa guuti yaa Allah. Wallaahi namni kun gariin isaanii waggaa 22 ol biyya san keessa jira duuba. Waggaa 23 nama jiru namni kun, namni telefoonaan na dubbise kun nama Naayiroobii san keessa waggaa 23 jiru obboleeyyan kiyya. Ilmaanii wajjin, jaartii haadha manaatii wajjin duuba Rabbiin kiyya irraa haa guutu. Aamiin naa jaaf obboleeyyan kiyya. Rabbiin guddaan irraa haa guutu. Yaa Rabbi obboleessa kiyya kan, yaa Rabbi maatii tan, yaa Rabbi gahe ji'in, yaa Rabbi irraa guuti. Bikka irraa qabamte ni beeyta. Bikka addunyaa isaanii isaanii toltu, aakhiraan isaanii isaanii toltu, haalli isaanii itti bareedu, ilmaan isaanii dinirra guddifatan. Yaa Rabbii kiyya ni beeyta ati, nuti hin beeynu. Ati ni beeyta yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi bikka gartee duuba diinii fi duniyaa isaanii itti gartee duuba tiifatan. Yaa Rabbi itti gartee duuba jiruun isaanii bareeddu. Yaa Rabbi gartee duuba keessaa baasi, biyya gartee duuba atummaan nuu filiif yaa Rabbi. Duuba Rabbi kadhannaaf, Rabbi subhaanahu wa ta'ala faamilii tana Rabbi haa milkeessu duuba. Faamilii tana Rabbi haa milkeessu. Faamilii tana Rabbi haa milkeessu. Obboleeyyan keenya kan Naayiroobii jiru darasaa hedduu jira. Dubartii hedduu jira. Majlisa barataa jiran, Rabbiin gartee hunda muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Haajaa isaanii Rabbi haa guutuuf. Sheekotii teenya ta Naayiroobii dhiifnee deemne hedduu jira duuba. Sheekotii gurguddoo jira ta Naayiroobii ila arraan tanaa jirtu garte. Rabbiin jiruu isaanii haa bareechu. Rabbiin ummata khaddamanii, Rabbiin isaan haa khaddamu, ummataaf jiraatanii, Rabbiin gartee anaatu isini jira haa ja'uun. Rabbi jiruu isaanii akka amma jiran daran Rabbi haa bareechuuf duuba. Xiqqaa guddaa isaanii Rabbi haa milkeessu. Allahumma amin. Maayirratti duuba obboleeyyan kiyya, dhaamsa tokko qabna warra Minisoottaatiif insha Allah. Warri Minisoottaa kaas keessa jirtan yoo nu dhageessan, akka gaaritti na dhageeffadha. Insha Allah gartee duuba waliifillee dabarsa. Dhaamsi kun duuba saahiba kiyya qaalii, sheekha keenya gartee duuba dhaamsa gartee obboleessa kiyyaati, sheekha keenya gartee Sheekh Yahya warra Minisoottaa. Sheekh Yahya warra Minisoottaa gartee duuba insha Allah dhaamsa isaati duuba. Asumaanilleen du'aayii goonaa fi insha Allah obboleessi kiyya kun haati mana isaa doktorummaanii guyyaa baruu eebifamti insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Obboleettiin teenya insha Allah Dr. Fadiila Abdallah, maasha Allah. Duuba obboleettiin teenya tun doctorate baruu yoo Rabbiin fadhe biyya Minisoottaa insha Allah gartee duuba achitti eebifamti. Warreen Minisoottaa jirtan insha Allah obboleeyyan keenya dubartiin keessaafuu hamilee obboleettii teenya tana kannaaf. Obboleettii teenya tana hamilee kannaaf. Ummata keenya keessa, hawaasa keenya keessa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa dubartii akkanaa akka qabnu Rabbiin nu garsiise duuba. Duuba shayni keenya kun saahiba kiyya qaaliidha, Sheekh Yahyaan hafidahullah, baga Rabbi si gammachiiseen siin ja'a asumarraa'u. Dr. Fadiilaa obboleettii teenyallee baga Rabbi si gammachiiseen ja'ani. Wallahi shayni kun hoggunaa himu qissaa obboleet jaartii isaa, haadha mana isaa, maal naan jee: ilmaan guddisaa, full time dalagaa, amata 4 guutuu doctorate gartee duuba obboleettiin teenya tun dalayde. Duuba maal taati jechu? Fakkeenya gartee duba insha Allah dubartii islaamaa waliigalaaf taati, ammallee fakkeenya dubartii teenyaaf taati gartee obboleettiin tiyya tun insha Allahu ta'ala. Duba waan ajaa'ibaa waan naan jee Sheekh Yahyaan hafidhahullah, jazaahullahu khayran, obboleettiin teenya tun akkuma gartee academic gartee doctorate fiddeetti, barnoota gartee islaamatti illee doctorate fudhatuuf hawwii qabdi. Rabbiin gartee subhaana wa ta'ala isii haa laaffisu, isii haa mijjeessu. Duuba obboleettiin teenya tana duuba insha Allah hamilee kannaaf, keessaafuu warreen Minisoottaa hamilee kannaaf. Maaliif? Fakkeenya gartee duba insha Allah dubartii hedduu jira, shakkiin godhina, dubartii qaqqaalii akkanaa hedduu jira, ta karaa jirtuu jira. Insha Allah Rabbiin subhaana wa ta'ala nu haa heddummeessu bi'iznillah. Rabbiin yaadaa muraada isaanii guutee fi doctorate islaamummaanis barnoota gartee ammayyaanis barattee haa ummata ifiitii fi islaamaa fi ummata islaamaa kaddamtu Rabbiin waa godhu. Fakkeenya taati jechuudha. Dubartii hedduu fakkeenya taati. Insha Allah isinillee Rabbi doktorummaa isin haa kennu isin jenna. Dubartii as keessa jirtu hin xiqqeessini, Rabbi doktora si haa godhu isin jeemoo. Amiin jee gartee duuba. Maa xiqqeessine, maa laaffisne? Rabbiin namaa kennaami. Obboleettii teenya Doktor Fadiilaa Rabbi doktoroo godhe. Aboo isin hunda Rabbi doktora isin haa godhu as keessa jirtan. Amiin jaa. Doktora taatan insha Allah, shakkiin godhin. Doktora gartee dubartii islaamaa gargaartu. Dubartii teenya gargaartu. Ummata islaamaa gargaartu Rabbi isin haa godhu dubartiin insha Allahu ta'ala, dhiirri akkasuma gartee duuba. Amma maaliif? Doktor Fadiilaa waan jirtu jecha, isii jecha gartee duuba dubartii tana. Maaliif dubartii tana qaqqabdin nun jettan? Sheekotiin dubartii qaba. Wallahi akkas naan jee isheen ijaa, jazaahullahu khairan. Maal jee beeyta? Wanni kun nuti uummanni sheekotiitillee gartee sheekotiitin isin dubartii gartee laaffistan, akka barattuun gootan, isii miitan, maarree gootan warra ja'uufillee deebisaa kuno. Nutilleen gartee ilmaan keenya diaper irraa jijjiirre, ilmaan keenya gartee qaamarraa dhiine, ilmaan keenya gartee huccuutti uffisne, ilmaan keenya nyaata nyaachifne, akkuma isaanii gartee duuba gargaarree, mana keessa gargaarree. Maaliif? Nuti wanni itti laallannu warra gartee duuba bahaa dhihaa miti gartee. Wanni itti laallannu qudwatunaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, qaacidunaa Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nuti ergamaa Rabbi laallan. Maaliif jennaan, khayrukum linisaa'ihi wa ana khayrukum linisaa'ii jee gartee duuba. Irra caalaan namaa nama dubartiin faarsitee beeki duuba. Irra caalaan namaa nama jaartiin faarsite. Aboo nama jaartiin faarsite moo nama jaartiin gartee abaartu? Yaa Rabbi, warra jaartiin afaarsitu Rabbi nu haa godha duuba. Akkasii bar. Warra jaartiin faarsitu Rabbi nu haa godhu. Duuba namni irra caalaan keessa nama jaartiin isaa faarsite jee duuba. Laal dhageesse? Irra caalaan keessan nama jaartiin faarsite. Duuba dhiiraas ta'u hunda dhageeffadhu duuba. Jaartiin tee nama si faarsiti moo jaartiin tee nama si abaartu obboleessa kiyya firraa laali duuba. Duuba akka jaartiin tee si faarsitu irra dalagi duuba. Maaliif jennaan Rasuulli maal jee? Wa ana khayrukum lisnisaa'i. Ani irra caalaa keessanii jeen gartee dubartii tiyyaaf. Rasuula Rabbi Aayishaan maal jechuu turte? Akkamiin faarsuu jirti? Wallaahi wayta mana seenu fuula gartee gammachuun seena jette. Mana keessa maal godha jennaan na gargaara jette gartee. Waan mana keessaa hunda na gargaara. Waan mana keessaa na gargaara. Na gartee waan hin dalagu hunda na gargaara. Ergamaan Rabbal Aalamiina. Ka Rabbiin gartee samaawaataa fi dachii samii uume isa ergate Rasuuli Rabbii mana keessatti Aisha radiyallahu anha ummaan teenya wayta himtu maal godhu ture jechu. Mana keessa gargaara jechu. Mana keessa gartee gargaara wallah ergamaan Rabbal Aalamiina mootii bar mootiin. Haya duuba nuti isan laallanna moo gartee boo akkamittiin gartee kana dalag akkamittiin gad deebi'ee meeshaa dhiqa akkamittiin mana qulqulleessa akkamittiin daayipara jijjiira akkamittiin ijoollee irraa qulqulleessa namni ni jaa hin ja'u gattu. Tanaaf duuba maal naan jee isheen duuba gartee isiin tun fakkeenya hattaa nutiifillee gartee duuba fakkeenya taatee je akka gartee sheekotiin jaartii isaanii niitii isaanii haadha mana isaanii tajaajilan beekuu qabanii jette je nuun jee gartee duba sheeyni jazaa'ullaahu khayran akkasii duba obboleeyyan keenya warreen Minisoottaa jazaakumullahu khayran dubartii akkanaa rabbi gartee isin keessaa baasee jira dubartii akkanaa hedduu isin keessaa bahuu ta'a insha Allah shakkiin godhina rabbi nu haa garsiisu rabbi nu haa laaffisu rabbi dubartii hedduu doktoreet warra fudhatu Rabbi nu haa garsiisu gartee duuba shamarran keenya insha Allahu ta'ala akkasumatti dhiirran keenyalleen warra gartee dubartii isaanii cinaa dhaabbatee nuti isinii jira jee moggaa dhaabbatee bitaa mirgaan dhaabbatee isaan gargar Rabbi nu haa godhu. Rabbana aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar.